waliin guddanne waliin dhalanne waliin guddanne muuziqaa gaafa dalagnus icciitii guddaa waliin qabna agabu bulleet hojjenne diinni na jalaa nyaate diinni na jalaa cabse kophaatti na hambise yaa uummata Oromoo kanan naamsa sinii dhaamuu barbaadu biyyi kun siif hin taatu ba'uu qabda jedhee biyya kana kan dhufu kan na taasise Hacaaluudha. Hacaaluun ofiif jiraate hin beeku saba isaatiif jiraata biyya isaatiif jiraata. Ani hedduu miidhameen jira hedduu madaa'een jira. Hacaaluu deebisuu hin danda'u. Adaraa keessan hiriyoonni koo bakka jirtanitti nagaan koo sinaa qaqqabu tokko ta'a obboleessa koo naa geggeessa. Kan waan dubbadhu hin qabu. Hacaaluun lammata waliin arginu garuu seenaansaa ergaan inni dabarfate wanti inni hojjete anaaf hamilee ammas irra deebi'een dubbadhaa dhiiga kee nan baasa uummanni Oromoo haaloo kee ni ba'a haaloo keetiin bilisummaan argamti galatooma kanumaan jechuu barbaada naa galatooma. Uummanni Oromoo bakka jirtanitti nagaan koo sinaa qaqqabu. An Taamiraat Kabbadan jedhama. Obboleessi koo haadhuun koo isuma argitan kana wareegamee jira. Dhiigni isaa dhiigni dhangala'e kummee tokko nu haa taatu. Rabbiif jedhaa tokko ta'a. Kana booda duuti hin dhaabbatu ittuma fufaa saba keenyaan dhiiga saba maan keenya hin mul'ata. Gara fuulduraatti bilisummaa arganna maa shakkii tokko hin qabnu. Hacaaluun waan baay'ee nu dhaalchisee jira waan baay'ee hirummaa nu barsiisee jira. Kanaaf dhiiga Hacaaluu ni deebifna dhiiga Hacaaluu haaloo isaanii baafna. Oromoon tokko ta'ee dhiiga isaa kanaan bilisoomuu qaba. Adaraa keessan tokko ta'a yaa uummata Oromoo tokko ta'a kanan siniin jedha. Tabiraa kanan dubbachuu barbaadu Hacaaluun obboleessi koo waliin guddanne waliin dhalanne waliin guddanne muuziqaa gaafa dalagnus icciitii guddaa waliin qabna agabu bulleet hojjenne diinni na jalaa nyaate diinni na jalaa cabse kophaatti na hambise yaa uummata Oromoo kanan naamsa sinii dhaamuu barbaadu biyyi kun siif hin taatu ba'uu qabda jedhee biyya kana kan dhufu kan na taasise Hacaaluudha. Hacaaluun ofiif jiraate hin beeku saba isaatiif jiraata biyya isaatiif jiraata. Ani hedduu miidhameen jira hedduu madaa'een jira. Hacaaluu deebisuu hin danda'u. Adaraa keessan hiriyoonni koo bakka jirtanitti nagaan koo sinaa qaqqabu tokko ta'a obboleessa koo naa geggeessa. Kan waan dubbadhu hin qabu. Hacaaluun lammata waliin arginu garuu seenaansaa ergaan inni dabarfate wanti inni hojjete anaaf hamilee ammas irra deebi'een dubbadhaa dhiiga kee nan baasa uummanni Oromoo haaloo kee ni ba'a haaloo keetiin bilisummaan argamti galatooma kanumaan jechuu barbaada naa galatooma. Inuma tiksee malekula to asufe badalo ninga abisu. Inuma rafe maleya lami tokuma dabu namara abisu. Alaya nalayuma maltu alaya. Nuru fajadai alagana laguma maltu alaga dan firajadai oborta ormina batu yo abano fi batate malay roro ormarra dufte roro dinarra dufte maltu namado
abbaa dhoowwata malee maaloo maaloo maaloo. Biyya ormaa adhaquun nama dhibu galuun nama dhibaye. Biyya ofii yagaaddisa garbuu aduun nama arguu jaran. Caamsaa dhufta moobirraa ayyaasa wileenkoo saayya nobori. Caamsaa sin dhufnu birra. Caamsaa sin dhufnu birraa kinnufnu kaloo nutti bitanii. Kaloo nutti bitanii. Kaloo nutti bitanii furdannan albeedhaan nu fixanii maaloo maaloo maaloo. Jabbiloota koo ya jabbiloota odaa jalaa kan nama nyaatu nu keessa jira. Jabbiloota koo ya jabbiloota odaa jalaa. Jabbiloota koo